Booniyyee ol baase gammaddaniimi? Ammas daabboo haadha faaxeetiin itti aansa, obsaan eeggadha. Halkan guutuu janaajjanaadhaan dhukkee irraa kan itti keessa galcheetiin jira. Halkan itti aanu ol qabachiisuu qofa, rakkoon hin jiru. Daabboo na bira guutuudha ati shakkiidhaan. Ganaan daabboo beera biyya araba harmalloota heeruma didee sangoota tattaa'u kana ganaan daabboo isaanii ol yaasa. Wanni silaahuu beerri wanni biyyaa beef daabboo isaanii nama agarsiisuudha. Maa asirraa ol qabdi isiin? Ammayyuu haadha Ustaada manaa ustaada koo. please oduu ati hin baane dura tartaga carraa naa kan wayin isin hima akkuma Ani dhaamsaatitti. No, no, give me a second, please. Ba'uuf hin deemaan illeen nama 240 takkaatu as keessa jira. Wallaahi wabillaahi, gurbaa wal dubbifneen naaf inni gurbaa wal dubbifne. Wal dubbisuu gisee jennu takka normal wal dubbifnee miti. Obboleessa kiyya, hin jarjarinii gad dhaabbadhu naan jeeti WhatsAppii video calliin naa dawwalee. Gurbaan telefoona isaa keessa ganna naqe, guutumaa guutuu keessa ganna naqe. Gizee keessa ganna naqe, so Abduse, Amaarinyaan ni dhageessa, ni dubbattaame. Ee. Jechaan an jee kana Amaarinya jijjiirii jee. Gurbaan hedduu smartiidha. Amaarinya turgumii isaa himi. Okay, smartii jechuun bilxii. ሰውየው እኮ is so smart. ልጁ እሺ። በጣም smart man ነው። ይሄ ደግሞ ደደብ አብዱሴ የሚባል ሰውዬ። አዎ አዎ፣ እንደዛ ነው። Amma gurbaa ati isa record godhuu inuma hin dandeessu. Ati isa record godhuu hin dandeessu. Viidiyoon inni qabu yoo xiqqaate viidiyoo dhiiraa fi dhalaa tan agarsiisa jidduu almost yoo guyya guyya viidiyoo takka gadhiise, amata keessa guyyaa 365 jiraame, every single day viidiyoo haaraa yoo ka gadhiisu ta'e amata 5f ni geessi viidiyoon isa bira jirtu. ባልታዛር አፍሪካ jiri habibi. Baaltadaar Afrikaa bira dabareehu inni. Ani ilaalama, wallahi wal dubbifneen gurbaa. Akkamma naaf inni wal Viidiyoo bira boonii jirraa baase si kana moo? agartee. Eh? ከቪዲዮ ቦኒዬ baase kana moo? Maali? Kiyyaa ati baantu kun ka viidiyoo intala Ka sanaa baase kana? viidiyoo baase kana ee. Ayyee, ayyee, habibi. Viidiyoon biraa ta'e isa bira jirtu. Viidiyoon biraa ta'e isa bira jirtu. Every Amees single akka day taanaan ni viidiyoo jira takka wal takka yoo No, ka no, post godhu no, ta'e. rakkoo miti. Kan shamarran jaarsa hin qabne rakkoo hin qabu. Kumaatuma Tajaarsa haa qabaatu. qabdu. No. Laal Abduse, Kan tajaarsa nuti qabdu. jedhaa jirru amma Kan ani rakkoon beeku. keenya dubartiin nikaa Abduse. qabdu gochuu isaati kan balaa Abdusee ta'e. mucaa Haasaa dubbisa Abdusee. hin Abdusee mucaa ijjiniin dubbatu mucaa dhage. mucaa dura. Usimee Eshi. Nan dhaga'u bar. dubbadha wiiqimee. Tajaarsa qabdu, ta ilmaan qabdu. Tajaarsaa hojii jirtu. Gurbaan viidiyoo sii qaba. Akki jee ani hojjettootaan qabaa jee, hojjettoota bakka adda addaatirraa madeetiin jee maallaqaan baasaaf jee, akkasumattiin viidiyoo tana odooniifin dura ala gadi hin dhiifneen abbichuma viidiyoo saniif erga jee. Yoo abbichi viidiyoodhaa san qaalii kiyya godhe waaniin an je'uun yoo ka godhu taate viidiyoo isaa post hin godhuu jean. Ammoo Reeksi boo yoo inni qaalii kiyya godhuu dide dhaabbadhu. Asirratti haa dubbatu. Dissaami tarta kanaadhaaf. Namni keenya akka if eeguuf hin dhaamsa kana dhaamuuf jira. Namni kun yoo viidiyoo isaa tana dura isattiin ergaa jee odooniif miidiyaa irra post hin goone duratti, ammoo yoo namni kun qaalii tiyya godhuu baate deebi'eetiin post godhee nama biraatitti ergee post godhaa ja'aanii jee. Dubartiiniifin miidiyumaan jee asuma gubbaa irratti akka jaartii tijaatitti ajajuutu jiraa jee telefoonaan. Maal jettaniin? Viidiyoo waan bira ofirraa qabuuf. Eh? Viidiyoo ofirraa waan qabuuf. Viidiyoo waan if biraa qabuuf. Sunillee rakkoo hin qabu akka kiyyatti. Viidiyoo namaan ani beeku tam nama meeqaa qabata, nama meeqaa. Sun Ta rakkoo namaan miti ani amma kan beeku nuti haasa'aa jirru kan ustaazni jaartiin isaa jalaa baanaan rakkoo miti jedheedha. Amma obsa, maaliif dubbii jallistaa? Yeah, Abduse, this one is nothing, bro, you know. Nothing If you jedhin gaafna understand in akkamitti English, nothing? this one is nothing. Zero. Kun sirriidha jettee Rakkoon fudhatta qabu. jaarsi sun yookiin ustaazni sun erga viidiyoo jaartii ofii arge illee rakkoo hin qabu, baga argisiifte jedhee biyyatti naa galchaa nan fuudhaan sun sirriidha. Aboo, dhageeffadhu Abdusee. Yeah, already jaartii isaa Abduute dogongorte. ifama hojjet ustaada malee walitti mee maal nama afaan Rakkoon jalaa qabu. Abdii, Abdusee, haala kana dhageeffadhaa mee. Sheetichi dhugaa sitti hima, dayyuusa. Akkas. Aboo, kun nama hin qabu. Amees fira hin nu qabu. amma nama narrabsin. Dayyuusni nu isinii maybe viidiyoo jaartii ta'eetiituun dhabu gurbaanii check godhe. Aboo sheektichumti mataan sirrii miti. Wallaahi billaahi yoo dhugaa dubbachuu ta'e sheektiin mataan sirrii miti. Sheektiin kun Saami jechuudha. viidiyoo yoo Quraanni jaartii gidduu teetii kun viidiyoo fuudhamee namaatti jechuudha akka deebituu qabdu ulamaa gurbaa irratti bira dhaqee sheekoo. haasa'amee jechuudha. Dhaggeeffadhu Mee dhugaa walitti dubbachuu yoo isin ta'e araarsuu dhiifama naa baay'ee godhaa dhaggeeffataa jira. Abdusse. Galee inni jiraatu. Ati akka Jira. ati ati viidiyoo jaartii kee qabaa fi Abdusse. taafii jirta moo obsa akka Abdusse. Irraa dhagaye waan akkasitti maa bara. Abdusse na dhageessa. Quraanni duuba jaarsa kanaa jiru sheeka booniyyee Amma jedhu nuti kun jiru gabaabsineetuma kun wanni nuti godhuu qabnu booniyyee zinaarraa baraaruu ustaan Maamma Bayaanis zinaarraa Dr. Abdusse. baraaruudhaaf walit galchinee Ustaaz wal haafuu qabna. Booniyyeen yoo akka shari'aa ta'e dhagaadhaan cafacafamtee boolla keessa kaa'amtee ajjeefamuu qabdudha. Wallaahi dhugaa dubbachuu Kalaamu isaa Dr. kalaamu Abdusse. isaa kalaamu isaa. Mee Ustaaz Ahmad haa dubbatanu mee deeqaa dhiifama wajjin deeqaa kennaa yeroo tokko. Achi booda Ustaazii dubbanna ustaazii Ustaazii baanu. dubbata. Dhiime akka gootan adaraa Dhiifama wanta nu godhaa. isin fayyadu adaraa namni wallaahi namni solaata qabdanii namni solaata rabbiif solaattanii dhaxxanii solaataaf fuulduree rabbii dhaabbattanii dhiisaa waanumti waan kanar keessa waan isin galchuu hin qabu. Bar sheeka bar amma nuti ila sheeka. Dhiisaa bakka. Dhagaye bar nuti gaafii si gaafanne amma wanni kun sheetichi kun dayyuusa moo dayyuusa miti tana qofa natti mi'a. Dayyuusa moo dayyuusa miti jette? Ee dhaggeeffadhu. Fatwaadha wanti kun amma waan itti irraa dubbataa jirtu kan Fatwaa miti dayyuusa moo dayyuusa Anaaf miti gaaffiidha. Dhaggeeffadhu sitti hima. Sheek Wanta qote. wanta kalma tokko Namni dubbadhu sheek jaartii sheek kalma isaa viidiyoon Maana dubbee na naa xumursiisaa kaa. miidiyaa Na xumursiisi waan si wanta rakkoo hin qabu jettee bara. Sheekni kun yoo Waan mataa dubbatu qabachiisu hin qabu Na jettee bara. xumursiisi. Haya kun Na dayyuusa moo xumursiisi. dayyuusa miti. Eeyyee sheekni kun yeroo dubbatu nama takka hin dhaga'u. Sheekni meeqa Dayyuusa ulamaa sin jedhu meeqa dayyuusa miti sin Kun waan jedhan. dhaga'u nama takka sheekni kun. si waan mataa قل الحق قل الحق ولو كان مرا قل الحق ولو كان مرا utuma hadhaa illee dhugaa dubbachuu jechuudha. Ani Laal dayyuusadhas ustaad amma dayyuusa wanni miti jette sin jedhu takkaa na dhaggeeffadha. mucayyoon wanni jette laal tabadii tijaa rabbii Nama takka hin dhaga'u rabbii takkuma. dhiifama gaafadhaa jette garuu isin waan dandeessaniin na gargaaraa jaarsa fi jabiran na deebisaa jette tabadii tijaa immoo anaaf rabbi jidduu nu dhiisaa jette isin waan dandeessaniin na gargaaraati halaal kiyyan na galchaa jette. Eeshaan amma waa sinaa gaafadhu gabaabumatti ila amma waa tokko qofa wanni isa jedhu inni gaaffii na gaafatte gaaffii fatwaa na gaafatte ani dayyuusa sin jedhu dayyuusa miti sin jedhu sababaan isaa dhaggeeffadha. Waan isin ammaa sutan kanarra wanta nan jechisiisnetu jira maaliif bakkichi bakka fatwaadha. Rasuulli sallallahu alaihi wasallam Sallallahu alaihi wasallam. ee dhaggeeffadhu waan ijaan agartanidha kan zinaan namatti murtaa'uu danda'u waan ijaan argame nama meeqa ragaa nama afurii namni afurii Kana garra ka addunyaa nama Qoya afurii fi nama baby. miiliyoona afurtu arge viidiyoo isii maal Qoy kaa dhaggeeffadhu. Waan kana shari'aan maal jedhaa barbaachisaa bar. Inni rasuulli jedhan kun kanatti hin ta'amoo hin ta'u. Si galaa jira. Inni rasuulli jedhan kun kanatti hin ta'amoo hin ta'u. Ituma akkuma isin jettan kana ta'e tokko. Shan immoo dhiisi haa ajjeefamtu isheen. Fakkeenyaaf isheen ajjeefamteennaan yookaan isheen ajjeefamte yookaan inni duyyuusa ta'ennaan akka tettutti ishee duyyuusaa ta'u haa ajjeefamtu. Haa ta'u yoo isheen ituu isheen fakkeenyaaf waan kana dhiifama siif hin godhiin duute rabboo waan kana siif hin dhiisu guyyaa qiyaamaa irraa gaafatamta. Maaliif nuti dallanti nuti sila isin isinurraa nuti koo waan isin gadhiifatte ilaalle ilaaluu keenyaaf maaf nuti dallanti isin? Ilaaluu kee miti rabbiti isin gadhiisu sanaaf. Inde. Waan Isiin ani isin ilma ilaalu namaa jettee gabaasa dhiifama maaf gaafadhu. Inna Allaha yuhibbu saatiriin jedhe rabbi quraana keessatti. Sheek al takka maaliif nama wajjin gaafii gaafadha. Ilma namaa dhiifama gaafadhu rabbii malee jette si galee. Maal si